الصلاة والسلام محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Obboleen keenya, Rabbii keenyaaf galata galchina. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa irraa guyyaa iida torbaanii ta'e Rabbiin nu ga'e, alhamdulillah jennee Rabbii keenyaaf galata galchina. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Duuba obboleen keenya, eega Rabbii keenyaaf galata galchine, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana isaa keessatti kan hin jedhu: "أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب". أفمن يعلم، sanamichi beeku، أن ما أنزل إليك من ربك الحق، Quraanni Rabbii keetirraa buufame kun haqa jechaa namichi beeku، كمن هو أعمى، akka nama hin beekne kaballaa ta'e numa ta'a Rabbiin hin ta'u jechaadha. Namni ija qabuu fi namni ija hin qabne waa waliin qixxaatu jira. Akkuma namni ija qabuu fi ija hin qabne waliin qixxaannetti, namni Quraana Rabbii kana beekuu fi kan beekne illee waliin qixxaanne jira. إنما يتذكر أولو الألباب. Duuba Quraana Rabbiitiin kan gorfamu warra aqlii aakhiraadhaa qabu jira. Deebi'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa orma aqlii aakhiraadhaa qabu sun Rabbiin nuuf ibse. Sifa isaanii akka ta'anii Rabbiin nuuf ibse Quraana isaa keessatti. Isaan sun الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. Orma addii Rabbii guutu, kan addii Rabbiin diine jedha. Addii Rabbii yogguu jennu, obboleessa kiyyaa, obboleettii tiyyaa, uuma Rabbiin dalagaa jee fi waan Rabbiin dhiisaa jeetu addii Rabbiiti. Guutuma diin Rabbii kanaatu addii Rabbiiti. Orma duuba addii Rabbiin diine، ولا ينقض، يوفون بعهد الله، addii Rabbii guutan, waan Rabbiin dalagaa isaaniin jee kan dalagu, waan Rabbiin dhiisaa isaaniin jee kan dhiisu، ولا ينقضون الميثاق. Addii namaa, addii Rabbiitii fi addii namaatis kan diinee jira. Ormi Rabbiin warri Quraanaan gorfamu jee Rabbiin dubbate sun, ulul albaabiin sun jara kanaa jira. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل. Ammallee orma waan Rabbiin maxxanfamuu si ajajee maxxansu jira. Rahima Rabbiin maxxanfadhaa jee orma maxxanfatu jira. Islaaminna Rabbiin qaama godhaa jee, bifa godhaa jee orma qaama godhatu jira. Ormi sun ويخافون سوء العذاب. Orman mallee azaaba hamaa Rabbiin fuula isaanii dura kaa'ee, azaaba jabaa guyyaa boroo sun orma sodaatu jira. Kanaaf gaabboleen keenya, ulul albaabii sun Rabbi nu haa godhu jechaadha. Duuba والذين يصلون ما أمر الله به، orma waan Rabbiin maxxanfamuu si ajaje maxxansuu jira. ويخشون ربهم ويخافون سوء العذاب، سوء الحساب. Ammallee orma Rabbii isaanii sodaatu, hisaabamuu guyyaa borootillee isa sodaatu jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Guyyaadha Rabbiin nama hunda ittuma isaatiin waan inni dalaga irraa gaafachuu taa'u, waan Rabbiin isaa ta'e irraa gaafachuu taa'u, qananii hedduudha Rabbiin nu ta'e kana hunda irraa Rabbiin guyyaa boruu nu gaafachuu ta'a jecha. Amma hafuura baafannu irraa Rabbiin nu gaafatutti, hanga bishaan qabbanaawaa dhuyne irraa Rabbiin nu gaafatutti guyyaa boruu laala. Rabbiin سوء الحساب jee dubbate. Akkuma nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam "من نوقش الحساب هلك". Hadiisa Bukaarii keessatti namichi Rabbiin itti jabeesse qorqoda halaakame jallala. Rabbiin tana isaa boota eessa keesse? Maal dalayde? Jee gaafate. Akkuma jaan nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam "لا تزول قدم عبد حتى تسأل عن أربع". Dirree qiyamaarraa hirphi gabricha tokkoo fi gabrittii takkaa hin deemu jedhan, hanga Rabbiin waa afur irraa gaafatutti ilaala. Umrii isaa irraa maal keessa fixxe? Beekumsa Rabbiin kenneef kana keessa maal dalayde? Rizqii tana hoo eessaa arkattee? Eessa kannattee? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala laala. Guyyaa boruu xiqqoo fi guddoo waan nuti arraan tana arkanne tana bakka irraa fuune cufa nu gaafachuu ta'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Abba haraam irraa waliin qabate ta'uu, abba halaal Rabbiin isaa kanne nyaate ta'uu, guyyaa qiyaamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gaafachuudhaaf ta'a jechaadha. Kanaaf hisaaba jabaa, hisaaba hamaa guyyaa boruu kana orma sodaatuu jira. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم ammallee orma fuula Rabbii isaanii barbaadu waan Rabbiin isaaniif fide cufa irratti obsu jira. Jiruu addunyaa tana keessatti waan hunda taate isiin taane cufaa dhufa. Keessaa yeroo amma jirru tana keessa waa hedduu afaan qiyaamaadhaa, afaan addunyaan dhumaa kaate waan ta'eef, hedduu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amrii adda addaa fide jechaadha. Tana hunda irratti fuuluma Rabbii barbaadaaf jecha warra obsa jira. Maaliif rakkoon dhuftu takka nama Rabbii amaneef sawaabuma qabdi. Sawaabuma idaatiif, sawaabuma guddiftiif. Sabrii hogguu jennu, obboleessa kiyya, obboleettii tiyyaa, sabriin tun bakka saditti ulamaan addaan baati jan jechaadha. Takka xaa'aa Rabbii irratti sabbaruu, bakkuma kalee jirtu har'aas jiraachuu, ibaaduma Rabbii irra jiraachuu hanga duuti ta'e asii guyyaan kee dhumee, bishaan kee dhumee asirraa deemtutti jechaadha. Lammaffaan lubbuu ta'e maasiyaa irraa qabu. Lubbuu fi tana maasiyaa irraa qabuun ni ulfaata. Waan isiin feetee qaama isii hunda keessa gad seena tana dhiisuun ni jabaata. Yoo nama Rabbiin Rabbi laaffiseef ta'e malee lala. Tanarraa lubbuu ofii qabu. Sadaffaan waan Rabbiin fide irratti Rabbumaan fide jechuu beekanii obsuudha. Duuba warra wama dhufe cufa irratti waan isaanii dhufee fi sabrii sadeenuu fuula Rabbii isaanii barbaadaaf jecha obsuu jedha. Waa qaamu salaa, ammallee orma salaata salaatuu jedha. Ka sabrii dubbate Rabbiin sabaruu keessaa sunuma jira bara. Walladiina sabaruu ibtiqaa wajhi Rabbii keessaas salaanni numa jira. Sabriin gosa sadii jenne reefuun tana laala. Deebiin Rabbiin irraa as baasee waa qaamu salaa jedhe. Maaliif guddina salaataa kana nu himuudhaaf eega duraan umuuma dubbatee deebi'ee khaasiidhaan irratti xaxxafe. Waa qaamu salaa jee Rabbiin laala. Salaata kan salaatanii. Waan faqoo mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyaa. Waan Rabbiin isaanii kannedha. Ogguu namni isaan arkuu fi ogguu namni isaan hin garrees kan kannatu jedha. Harki isaanii ogguu takkallee kan deebinee guyyaa borootiif Rabbii isaanii bira waa kaayyatu jedha. Rabbiin waan faqoo ogguu joomma sadaquma tanaatu miskiinuma nyaachisuu kanaa waajiba. Zakaa malees zakaanis keessuma seenaa, amma sadaqaan taanis keessuma seenti jechuu waan faqoo kana keessa lala. Wayadra'uuna bilhasanati sayyi'a, orma gaariidhaan hamtuu isaanit dalagamte deebisu jedha. Yoo namni hamtuu isaanit dalagan obsaan irra namaa kutuun warra deebisu. Ulaa'ika lahum uqbaddaa. Duuba orma amma dubbanne kana, bifa bareedduu amma dubbanne tana ka qabu kana, booddeen mana akhiraa isaaniif ija. Booddeen mana addunyaa isaaniif ija. Booddeen mana addunyaa tame hogguu jennu, jannatuma Rabbii suniitu booddee mana addunyaati. Uqbaddaariin nama Rabbiin galasaa tolche jecha. Akkuma nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam ijaan namni kun bakkuma lamatti adda ba'a jedhan. Mustariihii fi mustaraa minhu. Tokko ka hafuura baafatuu fi addunyaa tanarra. Tokko immoo karra addunyaan hafuura baafattu jedhan jechaadha. Warreen irraan tana toltuu carraaqaadha. Osoo ra'umaan balleessin karaa Rabbii isaanii kutan, addunyumarraa hafuura baafatan malee yaada tokkollee hin qaban jechuudha. Rabbiitu subhaanahu wa ta'aalaa alladhiina aamanuu wa amilu. Laa khawfun alayhim walaa hum yahzanuun. Bakka hundatti hogguu dubbatu sodaa fi yaadni irratti hin jiru jedha. Orma toltuu carraaqaa du'an. Kan gaarii carraaqachaadhaa du'an. Sodaan ibiddaan nu tuqaarraayis waan dalaganne sawaaba sii dhabnaarraayis hin yaaddoon jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Orma kana duuba hamma bifa dubbanne tana qabu kana booddeen mana akhiraadhaa isaaniifi ija. Deebi'een Rabbiin booddee mana akhiraadhaa sun uqbaddaarii sun deebi'ee ammaas bayaanse. Jannaatu adni Rabbiin jannata daa'im kan taate je. Yadkhuluunaha jannata sun ni seenan waman salaha min aabaa'ihim wa azwaajihim wa zurriyyaatihim. Namni gaarii dalagees ilmaan isaaniitii fi abboottii fi warra isaanii irraa ni seenanii jedha. Maaliif guyyaa qiyaamaa Rabbiin bakka takka wali qaba jechuu gadda akkuma har'aan tana gaa namuu mana fi barbaadutti warra fi barbaadutti nama warra ta'e guyyaa boruu gaarii carraaqqate Rabbiin bakka takka wali qaba. Gabrichi tokko guudha lafaa ka'u guyyaa qiyaamaa Rabbii isaa ni gaafata jedhan, yaa Rabbi, abboottiin tiyyoo, abbaan kiyyoo, warraa fi ilmaan kiyyoo eessa jiran jee gaafata jalladha. Ani fi dalagadheetiin isaanii dalage eessa jiran jee ogguu gaafatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala deemaa bira fidaa je'eeti bakka isaan jiran akkasitti yoo inni irraa olte darajaa jannataa keessatti bira fidan jaalladha. Yoo isaan irraa ol taanoo fuudhaniiti isa kana bira geessanidha. Wal malaayikatu yadkhuluuna alayhim min kulli baab. Malaayikaan isaan irra seenti jedhu cufaan. Salaamun alaykum. Nagayni Rabbii isin irratti haa jiraatu. Bimaa sabartum. Sababa rakkoo addunyaa keessa dhuftu tana irratti obsitaniif rakkoo tanaaf jecha diinis kan lakkisin harka diinitti kan marattaniif nagayni Rabbii isin irratti haa jiraatu jettiin jallala. Faniima uqbaddaar. Duuba booddeen namaa carraaqatee booddeen namaa irraa gaarii dalagatee mana sun ta'uudhaaf waa das ja'a jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala laala. Tanaaf gaa obboleessa kiyya obboleettii tiyyaa har'aan tana carraaqachuun guyyaa boruu nama kabajji, guyyaa boruu namaaf bareechiti, gaarii Rabbiin dalagadhaa jee hogguu dalagatanii harkatti maratan jechuu guyyaa addunyaa kana keessatti. Guyyaan addunyaadhaa kuni guyyaa booruudha. Guyyaa tokko yoo gammadan guyyaa kaan yaaddooni. Keessaa yeroo amma faa jirru tana keessatti guyyaa irra guddaa yaadaati jechuu kan ilmi namaa hundinuu addeelluma jiruun namoota yaadnee ulaatti dhadha'e jechaadha. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gaarii irratti nu jiraachisu Rabbii keenya kadhanna. Gaarii irratti nu ajjeesuudha Rabbii keenya kadhanna jechaadha. Deebii Rabbiin ammaas walladhiina yanquduuna ahdallahi min ba'di miithaaqihi warreen ahdii Rabbii diigan eega Rabbiin ahdii sun jabeesse lala. Diin Rabbii kana ka lafa dhiisan akka waan addunyaa tanarraa yaaneetti fakkaattee akka waan kontoraata fudhane addunyaan tun kontoraata isaan fudhatanii itti fakkaattee aaddii Rabbii kan diigan wayaqxa'uuna maa amarallaahu bii an yuusal waan Rabbiin maxxansaa jee islaamina Rabbiin qaama godhaa jee irraa qabanii baasanii bifa biroo bifa godhatan wayufsiduuna fil ardi kan dachii Rabbii balleessan dachiidha Rabbii Qur'aana hadiisaan tolche waan adda addaa keessatti hojjechuudhaan dachii Rabbii kan balleessan ulaa'ika lahumul la'natu wa lahum su'ud daar orma sun abaarsa Rabbii isaaniif ta'e ammaas mana hamaa jahannam ta'etu isaaniif ta'e Rabbiin su'ud daar lala mana wanni dhugan ibiddaa wanni nyaatan ibiddaa wanni jala ciisan ibiddaa wanni irra ciisan ibiddaa mana akkasiitu isaaniif ta'e Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lala. Allahu yabsutu rizqa liman yashaa'u wa yaqdir. Rabbiin nama fedhe rizqii itti bal'isa, ka fedhe itti rakkisa. Rizqii hogguu jennu beekaa imaanaas ni ta'a, barnootaas ni ta'a, fayyaas ni ta'a, nagayaas ni ta'a jechuudha. Maaliif? Bal'inni riskiitis waan namaa kennuu qabu. Rabbiin laaluudhaaf namichatti bal'isees. Riskiin nama rakkachuunis jibbanna Rabbii namaan kennitu. Rabbiin sabrii namaa laaluudhaaf kaan makiinaatti kennee, kaan miilaan oofee, kaan manatti kennee, kaan mana dhoorkee, kaan dachiitti kennee, kaan dachii dhoorkee, kaan dachii tanatti bal'isee, kaan bakkuma hudduun taa'uu dhoorke lala. Dachummaan bal'oon Rabbii tun itti rakkattee goda seenu dhabe lala. Maaliif? Dalaga qaba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wafarihu bil hayaati dunyaa wa mal hayaatu dunyaa fil aakhirati illaa mataa. Duuba namni Rabbitti hin amanin addunyaa gammadan, gammachuu keessa kutanii baxraanan. Jiruun addunyaa akhiraa cinaa qabnee hogguu laallee, qananii nama biraa deemtu, qananii biraa deeman, qananii xiqqoo takka jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qananiin bareedduun namaan na harka qabaan sodaanne, namaan narra dhufee waa godhaan sodaanne, qananii akhiraati jechuun manni bareedaan. Akkuma nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaamii, alaa innal eesha eeshul akhiraa faghfir lil ansaari wal muhaajiraa. Dhagayaa jedhan, jiruun bareedduun jiru akhiraati. Yaa Rabbi, ansaaraa muhaajiraa araarami jedhan gaafa tokko lala. Maaliif? Alaa innal khayra khayrul akhiraa farahami al ansaara wal muhaajiraa. Khayriin nama biraan deemne, taatiis biraan deemne, ta odoo addunyaa irra jirtu booruun sitti hin dhufne, jijjiirama ofirraan sodaanne, khayrii akhiraati jallala. Nama asii ichi geeffateef bakka irraa fudhatanii ichi geeffatan, ganduma kana irratti obsanii ciniinnatanii geeffachuutu nama barbaachisaadha. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. Ormeen Rabbi kafran sana bimoommakkum maaliif ayaan irratti hin buune? Mu'jizaan, ayanni mu'jizaadha, akka Nabi Muusaaf Rabbiin ulee harka kanne sun, Saaliif naaqaa kanne sun, abaluuf waan akkanaa kanne sun, isa homaa irratti hin buune jedhanii jira. قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. Yaa ergamaa hojiin, Rabbiin nama fedhe qajeelcha, nama ammaas gara isaa deebi'ee qajeelcha, nama fedhe jallisa, nama kara diinsaa deebi'ee qajeelcha. Ayanne mu'jizaa waan naman qajeelchitu yoo harkanis, warreen harkanuu itti kafran waan qajeelle nama Rabbiin hidaayan fedhe yoo ta'e malee jiiniya. Ormeen kara isaa deebi'an sun الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ormeen sun barja orma amananii Qur'aana Rabbiitiin, diin Rabbiitiin qalbiin isaanii bohaartu ya Rabbii lala. Diin Rabbii hogguu harkaan gammadan, diin Rabbiitiin boharan, diin Rabbii yoo dhabame dachiin itti dukkanooytu, asaa'ibni isaanii diinuma Rabbii suni jedha. Ormeen Rabbiin qajeelchu sun. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Dhagayaa, Qur'aana Rabbiitiin qalbiin namaa gatteessee zik jetti ya Rabbiin. Yoo Qur'aanni Rabbii lafa tana hin jiraatin, qalbiin namaa gad hin teessu, jiruun namaallee gad hin teessu, boruun addunyaan xaliiltu, boruun qalbii namaan xaliiltu. Wanni qalbii namaa xaliilchee hafuura baafachiisee gad teessisu Qur'aana Rabbiin samii buuse, akka roobni lafa tana bareechetti namaa fi dachii tana bareechuu jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, diin Rabbii nama bareecha malee waa nama fokkisu, nama boonsa malee waa nama hiyyeessu, nama tujjaaromsa malee waa nama miskiineessu jechuudha. Namni dhugaan Rabbii qabatee, diinsaa qabatee, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rakkoo cufuftu cufu hundarraa dallumatti ijaaraa, Rabbuma isaaniitu isaaniif jira jechuudha. Kanaaf Rabbii keenya jajjabaannee harkatti marachuu qabna, diin Rabbii jabaachuu qabna. Kanaaf harkaan mirgaatiin diin kana qabannee ibaadaa Rabbii qaceellotti jabeessuu qabnaadha. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, yani caayumaan diimeessa malee gama sheekha keenya Sheekh Maadiitiin nu deebisa inshaallah. Waan gaa isaan jiran achi booda isaanilleen waan irraa dubbatan dubbatanii gama abbaa hajii deebisanii, yeroo yeroon nu fuute inshaallah gama isaatiin deebisa. Obsaan caqasa, dhagaa waan Rabbiin jiru tana orma qabu bakkatti fudhatu qabu Rabbiin waa godhu jenna. Quraanni Rabbii dachii guutuudha. Namu bakkumatti fudhatu dhabame. Bakkatti fudhannu keesha keenya wanni biroo guutte. Yaa Rabbii, keeshatti fudhannu, weelkaa Quraana Rabbiitti fudhannu nuu kanni jenna. Rabbii keenya irraa sun kadhanna jechaadha.